Bagan biteef hin bilbila kana intala. 10,000n biteen doolaara lakkaa'uuf hin jedhama. Amma satta miti an ammaa waa'ee gammachuu keenyaa kana kunoo haadha bashoof itti himeera. Silaa biji geefaa beekta. Gammachuu namaa dhimma Kana si godhaa silaas. Gammachuu dhala koo akkamittiin dhossare? Akkamittiin dhossare? Maarree. Bijigeen faa immoo akka isaatti dudduuba harkifatan beekta. Amma yoona saayitii meeqatti waame hamma yoona karaa jiru. Mana keessatti harkifatu maal beekaa akkas godhu maal? Ati sin qalaqqalamtaa bee. Dhiiseeti Dhugaan sitti himaa 10,000 doolaara fidee dhufa taanaani. Dhugaan sitti maati. Ilaa. Joo. Hin dhufte jalatti hin dhufe jalatti hin dhufe. Noora Noora. Yee abbaa soolan. fayyaa keessanii. Nagaadhaa. Noora akkas galaa. Noora me. Abaa meeshee kan. Nagaa keessanii jirtu. Nagaadha. Hin jirtu. Intala heerumsiifachuu jettanii yoomuma akka keenyaatti uffattu jedheeman. Maar sargiin har'a siin jedhanii yoo siin. Yerooma hunda akkasitti hin jiraadha. Maal goote isin hodhii isaadha. Kuma uffatta kaa akkam uffate. Eh? Maal taatan isin? Maali yoo uffannee abbaa soolanii? Duubatti gottotatti himi. Beekaadha maal intina maal kanaaf akkas taati. Gammachuu namaan jaallatanii. Guyyaa sargiidhuma jechuudha mucaa isaallee. Maal gootu silaa maali akka Akkanumatti diddibattanii ma deemtu kan dhala sijaan hin argitanii bu'aa dhala keessaniis hin beektan akkanumatti bakka. Hooyi. Darban qabu abbaa soolanii. Hayi. Darban qabu dhala godhachuun. Akkanumatti shittoo irra laggamaa dhufe kan akkanumatti ofitti Yeroo naqxaniitu hunda akka mandara misirrootti. keessa deemtu. Akkuma misirrootti yaatu yeroo hundaa gaa maal maal yoo madhala godhatanii harka qabatanii gaafa deemtan mee ilaamee akkasii kan keenyaa kana mee gaafa heerumsiifattan ilaattam namatti tolaanne kan keenyaa kuni. Guyyaa isaatti nafuu. Guyyaa sun yaadatta. Guyyaa isaatti nafuu. Maa ariifattuu isinii? Dhalchanii Akkas na godhu jedhin jennaa tokko naa godhadhu naan didde kun. Maalin si Abbaa godhe? doolaaraa ta'e Maalin si kaanam. godhe? Abbaa akka abbaa doolaaraa taasaan. Silaanis doolaara kana. Dhalchii godhadhu, dhalchii godhadhu. Dhiisa gaa manatti haasoftu isaa moo gammachuu irra Kinoo waa'uma jaalalaa kana haasofnaa yoom waan. jira? Warri kun egaa gammachuu. Attam jirtu? Noora. Nagaadhaa? Noora noora. Rabbi si haa kennu. Rabbi si haa kennu. Maal baase waatti kenne yoo jiraate. Maa bishaanuma wayii kennaa fi taa'e. Keessummaa egaa irraa al tokko nuu baata laata? Biddeen itti kennu egaa waaqni hin jaalatu kana waaqni hin jaalatu maal? Kan nyaatu? Biddeen itti kenna waa miti. Soolane Orme. kommee dhala koo. Kootti soolane. Foolii foolii sirrii miti. Warri alaa dhufan kun foolii qufaan na qabeedhanii booddee maqaa nu balleessu dafii midhaan itti kennii baasii Nyaata xiqqoo maaloo. si fidi dafii haa ba'u nyaatee. Harme. Keessumaa egaa ramini. Maal taaree nyaatee Edaa waan bubuqqisu meeqan bubuqqisaayi. Asii ol lamattaa osoo taa'ii. Baasi. Dhaqii fidiif kan nyaata. Maal taatee mucaan? Maaliin Maal taate intal? maraatu dha. Maa ofree? Maanni haadha soolii? Maal taatan ijoollee? Abbaa. Kun isan fakkaata moo fakkaatu? Maaloodha. Mee as qabaamee abbaa solanee? Mee as qabaamee maalidha inni? Tuujee koo. Ay kun immoo isa miti. Maanni haadha soolii? Maa kana dhala koo fuudha moo kun isa miti? Maaltu ta'e? Maa kun Anuma. ta'uu hin danda'u. Inni haadha soolii nan ilaala. Nan badeef. Anatu badee maal gootu? Isa. Tuujoo koo. Isa. Anatu badeef. Daaspooraa dhufe. Daaspooraa dhufe. Isa kana moo? Bareera. Abbaa Soolee anuma Hin dubbattaayi. Dubbachaa jirtaa wati. Ilaamee waa isin hin jedhuan qofaa Haasa'u deemuuni haasa'u dhiisi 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 haasa'u. qofaa deemuuni akka aadaa Oromoottis qofaa dhufanii fuudhumti garuu immoo haala namummaa koo laalu fedheen akkamitti na simattu isa jedhu laalu fedheen qofaa koo dhufee isaaf immoo dhiifama dhiifama dhugaa. Dhiifama isa kamiin fudhadhuu bahi waraqaa kee fudhuu bahiin siin jedhe. Ma isa Si. Si. Intala heerumtu hin qabaniin. hin qabnu ee qabnaa hin qabnaa Maaliif hin qabaanne? Intala heerumtu hin qaban. Dhala heerumu qabnaa? Dhala heerumtu hin qabdan. Ibee abbaa solan. Isheen kun immoo hiriyaa kooti. Sagalee heerumeera gaggabsaa akka baranaa takkaan agarra jette dan furna. Ilaa akkasii inni ilkaan nutti qaratu ollaan. Akkasii. Anatti mammaaktaa. Na mul'isi, na mul'isi, na dhoossi, na Dhala dhoossi. heerumu. Oh! Baga na didde. Taa'ii gaa soolee Baga didde. nu galle. Baga didde. Ilaali kaa. Salphinni kana caalee hin jiru. Dhala heerumtu qabnaa? Hin qabnu isaa fuune hin qabnu. Qabna hin qabnu. Hin baane. Abbaa solaara. Ma Hin qabdaniin. Dhala keessa Taa'ii gaa hin beeknu naafati. Gadda gaarii isiniif haa ta'u. Guyyaa gaarii Yeroo isiniif haa ta'u. jajjabinaa Abbaa gaarii. Mee nu qabee. Ba- Mee nu qabe maaloo. Bayi. Asitti dhahee ajjeesamuu maalan godha? Abbaa Soolee Hin baatuuti. Isa miti. Turi maalati? Haa Afaan kee ta'u kaa. keessan gasidhaa. Haa ta'u. Namni namummaa isaatiin immoo qabeenyaan ilaalamaan jedhu adda baafachuuf hannu Qabna isheen kun hin heerumti. Eh? Qabna isheen hin heerumti. Carraa isinii kenneen ture kaa. Jirti, jirti. Carraa isinii kennamee ture. Carraa isinii kennametti immoo fayyadamuu dadhabdanii haa ta'u kaa. Homaa gochuun hin danda'amu. Egaa akka Oromoo aadaa Oromootti qofaa deemuu hin danda'amu. Garuu immoo anis qofaa deemee namummaa kootiin immoo qabeenyaa kootiin na fudhattu laata jedhee ilaalee egaa isin carraa kanattis fayyadamuu hin dandeenye. Homaas gochuu hin dandeenye kaa. Taayi kaa maaloo taayi kaa dhala koo. Akkasumini. Eh, nagaa Akkasumiti. akkasuma. Sim kakka dhala kootti dhala kootti galgala ishii kan dukkaneesse si ani homaan dubbanneen yoo. Haadha Soolee. Abbaa Soolee. Tasgabbaa. Maal? Soolee koo. Ilaali kaa. Shoppingiin hin jiru. Ilaali kaa. Konkolaanni hin jiru. Ilaali kaa akkasitti nu turata. Doolaariin hin jiru. Anatu badee anatu badee anatu badee nan salphadhe. Giftii koo. Diyaaspooraa keerra. Iyyeessa koo naa wayya. Ilaa ilaa kan akkasitti ilkaan. Nagaan ta'a. Baymee tabu. Ilaa agartee waan ati dhala koo gootee hambiste siminii kan akkas na godhe isa mini jettee suuraa harkaa fuutee isa ilaa. Dhiisi dhala koo. Dhiis. Dhiisi. Dhiisi qulfii ishiin barbaadinatti. Abba. Sammuun kee nagaa ta'u. Abba. Piip. Ilaa kana waan dhalli koo taatee nan salphadhe nan salphadhe. Dhiisatti dhala koo. Si dhala koo maraachi kana. Maaloo wul waliin jedhii mee maaloo dhala koo. Dhiisi konkolaataan hin dhufa. Dhiisatti waan tokko dubbati. Hin dhufa boru dhufa.